بسم الله الرحمن الرحيم. جلقمني مقا ربي رحمتك أبوتي. ألف لام ميم. ألف لام ميم جتشكنا رب مات معنا إسابيخة. تنزيل الكتاب قرآن كن بؤون أفون لا ريب فيه وان شك كيسا جره من رب العالمين. قرآن كن ربي وهند أومر رأفه جتشا في معنى اللئين. أم يقولون افتراه هاتيو أرمي كفارا قرآن تكا قرآن ربي براهن بوني محمد إفبرا كاسي جأجأن دبين أكسيمتي بل هو الحق من ربك. قرآن رب مكيت الرأي رف أتي إسان الرتك أرأو ملي واتك كيسان أبدو والنسرت بوفنف لتنذر أكا صداتشفتيك أجيلتتوفي قوما ما أتاهم من نذير من قبلك أمة نبيين اتن أرجمن يرو أسئيو تسدرا كيستي إسان أربا يوكا قريشئي ويتي إيو كيستي إيغا نبي إسماعيلي نبيين تقولين اتن أرجمن تكا أمني نبيين اتن أرجمن أربا قفامتي إلمان آدم هند دوبا واني warra si dura nabiyyiin ittin ergamin je'eef zamanni nabi Iisaa fi nabi Muhammad jidduu jiru dheerannaani kan hanga bara 600 dhiyaatu. Ummanni jidduu isaan lamaanii jiru araba tayuu kaan tayuu akkuma waan takkaa nabiyyiin ittin ergaminii godhaman. Duuba nabi Muhammad ummata addunyaa hundatti ergame la'allahum yahtaduun akka ergaa isaatin sodaachisuu inni azaaba rabbii nama sodaachisuun amananii qajeelaniif jecha. Allahu alladhii khalaqa as-samaawaati wal-arda wamaa baynahumaa fi 6 ayyaam. Rabbiin kan sami'ii fi dachi'ii fi waan isaan lamaan jidduu jiru hunda guyyaa 6 keessatti uume. Guyyaa alhadarraa hanga guyyaa jum'atatti dachii alhadaa fi isniina keessatti uume. Waan isii keessa jiru 3 fi 4 keessatti uume. Samii khamiisa fi jum'ata keessatti uume. Thumma istawaa ala al-arsh. Rabbiin arshi irratti ol ta'e ol ta'iinsa isaa malu. Arshiin irra guddoo waan Rabbiin uumee tan waan Rabbiin uume hundaan marsitu. Istawaa jechuun afaan Arabatti ma'anaa 15 qaba. 15 keessaa kan itti fedhame Rabbiitu beeka je'anii dhiisuutu gaari'i. Rabbiin waan uume akka tokkottillee hin fakkaatuu yaadu'u wajji. Maa lakum min duunihi min waliy. Isin yaa warra Rabbitti kafare Rabbi malee waliyyii hin qabdan, nama isinii dirmatu hin qabdan. Walaa shafiic nama isin shafa'ee azaaba isinirraa deebisu hin qabdan, nama araara isinii barbaadu hin qabdan. Afalaa tatadhakkaruun si kana yaadattanii hin amantanii. Yudabbiru al-amra Rabbiin amrii isaa ni buusa takkaa malaayikaadha. Firdiidhaan buusa mina samaa'i ila al-ard samii torban gubba'aa hanga dachii torbanitti firdiin Rabbii godhamti. Warri dalagaa addunyaa tana oofu malaayikaa afuri. Tokko Jibriili, inni Rabbii fi ambiyoota jidduu deema. Inni akkuma ruuhi itti wakiilati cifraa Rabbii kan warra bade balleeysitutti wakiila takkaayuu mataa. Lammaffaa Miikaa'iili, inni bishaanii fi roobatti wakiila. Sadaffaa Malakul Mawt Azraa'iili, inni lubbuu waan du'uu fuudhuutti maddabame takkaayuu wakiila. Afraffaa Israafiil, inni garrii afuufutti maddabame. Ammas akki je'ame arshiin bakka taliga'aatii, samiin bakka qoodatii, wanni sanii gadii bakka dalaga'aati. Thumma ya'ruju ilayhi, dalagaan gabroonni dalagu marti bakka dalagaan kaayamtu kan samii gad aantu keessatti ol fuudhamti. Fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimmaa ta'udduun, guyyaa dheerinni isaa amata 1000 gayu yoo amata addunyaatiin laalle. Maaliif samiidha fi dachii jidduun bara 500, duuba bu'aa fi bayiinsi bara 1000 gaya. Haa tayuu malaayikan amna kana liphii takkatti buutee baati. Takkaa ma'naan isaa taligaan hundi keessa fi gubba'alle'een guyyaa qiyaama'aa kan dheerinni isaa bara 1000 gayu yookaa 50,000 gayu gara Rabbiiti deebiti. Gaafas Rabbiin taligaa nama hunda harkaa fuudheti ar'a mootummaan ta'eenyuti je'a. Duuba nam tokko hundi dhume kan anaatu mootii je'u akka gaafa addunyaatti hin jiru. Nama tayuu malaayikaa tayuu. Rabbiin suuraa tana keessatti guyyaan qiyaama'aa hanga bara 1000 je'e. Ammoo aayata biraa keessatti hanga bara 50,000 je'e. Duuba gubbaa dubbii tanaa yoo laalle aayanni lamaan akka waan lama ta adda addaa dubbattuuti fakkaatan. Haa tayuu dubbiin takkumaa bakka qiyaamaa namni dhaabbatuutu bakka 50tti qoodama. Bakka hunda bara 1000 keessa dhaabbatan. Aayanni 50,000 jette waliigala dhaabbannaa 50 saniiti himti. Aayanni bara 1000 jette dhaabbannaa bakka takkaati himti. Akkasuma azaabni kaafiraa wal dhaba. Bakka takkatti azaaba keessa bara 1000 taa'a. Eegasii azaaba biratti dabree bara 1000 taa'a. Akkasitti 50,000 guuta. Sanumaa wajji haalli guyyaa qiyaama'aa wal dhaba. Maaliif kan akkasitti kaafiratti dheeratu cinqirraa orma mu'minatti gabaaba'a waan cinqii hin agarreef. Dhaalika. Rabbiin akkasitti waa uumee waa taligu kan taligaan hundi guyyaa qiyaama'aa dheeraa san keessatti gara isaa deebitu sun caalimul ghaybi kan waan gabrootan isarraa fago'oo beeku washahaada kan waan gabroonni beeku hunda beeku alcaziiz kan waa takka isan injifanne arrahiim kan warra isa dhagayuuf rahmata godhu alladhii axsana kulla shay'in khalaqahu kan waan uume hunda akkaan tolchee uume وبدأ خلق الإنسان من طين ربين أوما نما بردد الراجل أبه إني آدمي ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين إيجسي إلمان آدم بشال لا فاقتين أبن الراؤوم سن مني إيوكا بشان إيرا ألا الرابيو ثم سواه إيجسي آدمي بي إرا أوما إسا جلق أبسن karoora itti godhee suuraa isaa tolchee humna itti godhee wanafakha fiihi min ruuxihi rabbiin ruuhii aadamitti afuufee kan duraan akka dhaga'aa argee dhagaye wajacala lakumu sam'a rabbiin gurra isiniif uume akka dhageessan isin godhe yaa ilmaan aadam wal absaar ammallee ija isiniif uume akka gartan isin godhe wal af'ida ammallee onnee yookaa qalbii isiniif uumee akka waa beeytan isin godhe qaliilan maa tashkuruun kanumaa wajji rabbiif galata galchuun keessan waa xiqqishuma waqaaluu kuffaarri aakhiraan hin jirtu je'u akki je'e a'idhaa dalalnaa fil ard si hoggaa dachii keessa banne biyyee taanee itti makamnee a'innaa lafii khalqin jadiid deebineeti lammada uumaa haarawa uumamnaa hin deeffamnu jechuu isaaniti duuba rabbiin akki je'e bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun jarri sun kaafamuu qofaa miti kaafamanii rabbii isaan uume argullee moroman qul yatawaffaakum malakul mawti alladhii wukkila bikum wanni isaanin jettu malaayikichi du'aa kan ruuhii teessan fuudhu'utti maddabame takkaayuu wakkalame isin ajjeesa ji'iin thumma ilaa rabbikum turja'uun eegasii gama rabbii keessaniiti deebitan eega isin jiraachisee kaafamtanii malaayikichi du'aa kun ashkara hedduu malaayikaa rahmataati fi malaayikaa azaabarraa qaba addunyaan tun akka qori'iiti isaaf godhamte kan akka fedhetti nama du'u ruuhii keessaa fuudhu duuba gaafa gara isaa deebitan waan isin dalaydan hundarraa isin gaafata isin yakka rabbiin haala kuffaaraa kan qiyaama'aa himee akki je'e ولو ترى إذ المجرمون odoo orma kuffaaraa guyyaa qiyaama'aa gartee naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim isaanii mataa qaqqabatee fuula rabbii dhaabbatu qaanfatuu soda'aa keessa rabbanaa absarnaa kan yaa rabbii keenya kaafamuu duraan dinne ijaan garree. Wasamicnaa akka ati ergamoota kee dhugo oomsite kan duraan dinnee isaan kijibsiifne sirraa dhageenyee dhugo oomsine farjicnaa addunyaatti nu deebisi nacmal saalixaa addunyaa irratti waan gaarii dalaynaa innaa muuqinuun amma nuti haqa beeyne hubanne isaanii ji'u odoo garte silaa ajaa'iba goota gaafas waan barbaadan hin argatan addunyaatti hin deeffaman walaw shi'naa odoo lubbuu hunda iimaana irratti uumnee iimaana irratti du'uu isaanii feene iimaana irratti du'uu isaanii feene la'aataynaa kulla nafsin hudaaha silaa nama hundaaf iimaana kenninee qajeelchina kan nam tokkolleen iimaana irraa maquu hin dandeenye walaakin haqqa alqawlu minni haa tayuu waanan je'ee dabarseetu jira kanan firdii godhee dabarse sun la'amla'anna jahannama ibidda jahannam nan guuta من الجنة والناس أجمعين جلتا جن إيت في جلتا نمات جئ دوبة نمني أيلي كنني إرجما إتي إرجي رجا حقا جرسيسه يوك أجيله من إسا جنته yoo didee jallate manni isaa ibidda fadhuuquu isaan jallatanii ibidda haqa godhataniin wanni je'amu azaaba dhandhamaa bimaa nasiitum liqaa'a yawmikum haadha waan gaafa addunyaarra jirtan argaa guyyaa keessanii kanatti amanuu diddaniif takkaa dhiiftaniif innaa nasiinaakum nuti ar'a azaaba keessatti isin dhiifnaa wadhuuquu azaaba alkhuldi azaaba zalaalami'ii kana dhandhamaa bimaa kuntum tacmaluun sababaa waan dalaydaniitiif rabbitti kafartanii ergamoota kijibsiiftanii إنما يؤمن بآياتنا إنما نمن آية كينيت أمنوا الذين إذا ذكروا بها والريو آية قرآنة غرفم خروا سجدا فولا لفدوا إساني ربيف جتش سجود وسبحوا بحمد ربهم ربي إسانتي waan hamtuu hundarraa qulqulleeysan isa faarsuu wajji subhaanallahi wa bihamdihi je'anii wahum laa yastakbiruun isaan ibaadaa rabbirraa iimaanarraa if hin guddisan tatajaafaa junuubuhum cinaachi isaanii ni fagaata ol fuudhama anil madaaji'i bakka hirriibarraa halkan waa xiqqoo rafan jechuu wanni hirriiba dhabaniif salaata halkanii salaatu'uufi sawaabni sunnaa halkanii asii miti yadcuuna rabbahum rabbii isaaniti ibaadan kadhatan khawfan azaaba isaa soda'aaf yoo itti balleessan waxamacaa رحمة إساء خجيل أوف يوك أجيلا ومما رزقناهم ينفقون إسان وانت إساني كنن الرا صدقة فلا تعلم نفس لبون تكلين أدان ببافتهم بيت ما أخفي لهم والربين إسانف ol kaayee isaaniif kennu min qurrati a'yun. Waan isaan gammachiisu kan ijji isaanii irratti dhaabbattu kan waan biraa laaluu hin feene. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, galata yookaa sawaaba waan isaan dalaguu turaniitif jecha. Afaman kaana mu'minan, si namni dhuga'aan amanee qajeele, kaman kaana faasiqoo, akka nama dhuga'aan hin amanin kan afaanin amanee gara'aan kaafiraati taya? Laa yastawuun. Mu'minaa fi faasiqni wal qixaa miti. Namni afaanii fi gara'aan amanee fi kan afaan qofaan amane wal qixaa miti. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات، maaliif warri amanee waan gaarii dalage kan iimaana dhuga'aati fi dalagaa gaarii qabu, فلهم جنات المأوى، jara saniif jannata keessa galantu isaaniif jira. نزلا، kan isaanin guddisu'uuf qophaayeef takkaa qopheeffame. بما كانوا يعملون، sababaa waan isaan dalaguu turaniitif. وأما الذين فسقوا، ammoo namni kufri'ii fi ergaa Rabbii kijibsiisu'uun kara'arraa baye, فمأواهم النار، bakkeen isaan aakhiraatti galan ibidda. كلما أرادوا أن يخرجوا منها، hoggaa irraa bayuu fedhan hunda, أعيدوا فيها، ibidda keessatti deeffaman. Hoggaa ibiddi darbee boolla keessaa qarqaratti ol dhiyeesse bayu'uuf tattaafatan, haa tayuu arrabni ibiddaa fuudheti gad butee boolla ibiddaa keessatti gad deebisa. Akkanatti zalaalamii taa'an. وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Wanni isaanin je'amu, ibidda kana dhandhamaa, azaaba ibiddaa kan hin jiru jettanii kijibsiisuu turtan. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى، azaaba addunyaa kan dhiyoodhaa isaan dhandhamsiifna, ajjeefamu'uu fi booji'amu'uu, dhukkubaa beela isaan dhandhamsiifna. دون العذاب الأكبر، azaaba guddaa dura. Azaabni guddaan azaaba aakhiraatii. لعلهم يرجعون، akka warri hafe gorfamee gara iimaanaa deebi'uuf. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه، eenyu namni nama aayata Rabbiitiin gorfamee ثم أعرض عنها، duuba itti amanuu didee irraa garagalirra cubbuu dalage? Namni isarra dilii dalage hin jiru. إنا من المجرمين منتقمون، nuti warra dilaayee kafarerraa biiluu yookaa gadoo baana, isaan qixaan'a. ولقد آتينا موسى الكتاب، Muusa'aaf kitaaba Tawraat je'amu kenninee jirra. فلا تكن في مرية من لقائه، shakkii keessan bu'in, himmamin. Muusaa halkan Israa'a fi Mi'raajaa argu irraa shakkii hin qabaatin, gartee jirtaa. Nabi Muhammad halkan Makkaa ka'ee Beeytal Maqdis dhaqee, achirraa ka'ee samii bayee deebi'e san bakka sadiitti Nabi Muusaa arge. Takka. Qabrii isaa keessatti isaa salaatu arge. Takka masjida Qudsii kan ambiyoonni hundi keessatti wal gayanii nabi dabaalu'uuf eegan keessatti arge. Ammas eega samii bayeeyis nabi Muusaa samii jaheeysa'aa keessatti argee wajji haasawee salaata duraan 50 sababaa isaatin 5tti Rabbiin nuu deebise. Nabi Muhammad nabi Muusaa arguu Rabbiin nuu odeessuu keessa waan nabi Muusan ummata isaatii godhe yaadachiisu'uutu jira, keessattuu salaata shanan. Waja'alnaahu nabi Muusaa yookaa kitaaba Tawraat goonee jirra hudan libanii Israa'iil kan ilmaan Israa'iil qajeelchu. Waja'alnaa minhum a'imma ilmaan Israa'iilirraa imaamman warra namaan deemu hedduu goone kan akka anbiya'aa ulamaa'iidhaa yahduuna bi'amrinaa kanneen diin keessatti dubbii teenyatti nama yaamanii qajeelchan ajaja keenyan. Lammaa sabaruu nuti imaamman isaan godhuun hoggaa isaan diin keenyatti nama yaamu'uu fi cinqii hedduu ba'atanii balaa heddu'urratti obsan, balaa xilaatarraa isaanitti dhuftu taatuu tan biraa taatuu namni obsan qabne namaan deemuu hin dandayu, imaamummaa haqan godhatu. Wakaanuu bi'aayaatinaa yuuqinuun jarri imaamman goone sun mu'jizaa teenya tan dandeeytii teenya fi tokkummaa teenya beeysiftu ni dhugo'oomsan, itti amanan. Inna rabbaka huwa yafsilu baynahum yawma alqiyaama Rabbiin kee isaatu kaafiraa fi mu'mina guyyaa qiyaama'aa dubbii jiddu'utti laalee adda baasa. Fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuun dubbii diin tan isaan irratti wal dhaban keessatti kan haqarra jiru mul'isee. Awalam yahdi lahum si isaanif hin baanee hin beeynee kam ahlaknaa min qablihim min alquruun ummanni hedduun nuti isaan dura lafarraa fin'e isaan jallannaan. Yamshuuna fi masaakinihim kan ormi nu moromu kun ona jara nuti fin'ee san keessa yaa'an biyya hedduu keessatti, keessattuu kuffaarri Makkaa hoggaa Shaam dhaqanii galan biyya jarri sun irraa dhumee manneen isaanii qullaa hafe kan isaan waaqatti balleessinaan waaqni yookaa Rabbiin lafarraa fixe jechuun namuufuu beekamee jira. Duuba saniin gorfamanii hin amananii? Inna fi dhaalika la'aayaat waan dubbanne san keessa ragaa dandeeytii teenyatiitu jira. Afalaa yasma'uun si dhageytii fudhatu'uu takkaa gorfamu'uunii hin dhagayanii? Awalam yaraw si hin agarree annaa nasuuqul maa'a ilal ardil juruz akka nuti bishaan dachii goggoyduu mayri keessa hin jirretti yaafnee fanukhriju bihi zar'a. Ooyruu yookaa mayra magarsinu. Ta'kulu minhu an'aamuhum kan waan mayre sanirraa horiin isaanii dheedu yookaa nyaatu. Wa anfusuhum kan waan nuti magarsine sanirraa ifiifis nyaatan. Afalaa yubsiruun si duuba kana arganii guyyaa boruu isaan jiraachifnee deebisuu dandayuu keenya hin dhugo'oomsanii. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. Wanni kuffaarri orma mu'minaatin je'u yoom Rabbiin isinii tumsee nurratti isin moosisa yoo kan dhugaa dubbattan taatan je'an qishna'aaf jecha. Maalif orma islaamatiitu kuffaaran Rabbiin nu gargaara isin mooyu'uu jiraanna je'e. Hoggaasan kuffaarri sun yoomi je'e. Qul yawmal fathi wanni isaanin jettu guyyaa gargaarsi Rabbii dhufee azaaba isinitti buuse sun guyyaa qiyaama'aati. Laa yanfa'u alladhiina kafaruu iimaanuhum guyyaa san amanuun warra ar'a kafare hin fayyadu irraa hin qeebalamu. Walaa hum yunzaruun akka amanan yookaa tawbatan qaaxaroon yookaa qabni isaaniif hin qabamu. Fa'a'rid anhum orma kuffaaraa san itti dhiisii irraa garagali. Wantazir azaaba isaanitti bu'u eegi. Innahum muntaziruun isaanis waan isinitti bu'u eeganii ati duutee sirraa harabaafatuufaa eeganii haa tayuu waan fedhan hin argatanii. Darsiin 323 hangan.